Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoon ni amanna. Amiin. Kabajamootaa fi jaalatamootaa maatiiwwan Waaqayyoo, Waaqayyoon kan jaalattan, Waaqayyo isiniin kan jaalatu. Hordoftoonni chaanaalii keenyaa hundumti keessan akkam jirtu, akkam yoo nageessanii akkamiin turtanii. Guyyaa har'aa yaadatamanii kan oolan ayyaana qulqullootaa fi raajotaa irraati. Eebba isaanii Waaqayyoon nurra haa bulchu. Gaafa waamnu maqaan giftii keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam kan hin dagatamne, maqaan ishii kan galatoome kan ulfaate nuuf haa ta'u. Ergamoonni qulqulloonni toloonni akkuma aaboo fi aangoo isaaniitti maqaan isaanii kan galatoomanii fi kan ulfaatan nuuf haa ta'u. Egaa barnoota keenya walitti har'aa waliitiin ilaallu kana keessatti waa'ee dhiphinaati. Dhiphinni maal fidaa? Lubbuu of baasuu, of balleessuu, ofirratti tarkaanfii akka nuti fudhannu nu taasisa jechaadha. Wantoota kana maaltu fiduu danda'a? Bifa kamiin immoo hambisuu dandeenya? Isa jedhu kana waliitiin ilaalaa jirra. Dhiphinni sadarkaa dhumaarra nama qaqqabsiisuu danda'a. Namoonni akka isaan lubbuu isaanii of baasan, akka isaan of balleessan, kallattii garaa garaatiin abdii dhabanii akka isaan tarkaanfii dhumaa ofirratti fudhatan ni taasifama. Garuu egaa nam tokko yoo amantaa qabaate, yoo soome, yoo sagade, yoo abdii qabaate, keessumaa waa sadan kana amantaa, abdii, jaalala yoo qabaate, namni kamiyyuu rakkoo kamii fi otoo hin jilbeeffatiin hafuura seexanaa kana isa kallattii hin taanetti nu oofu kana, isa Waaqayyo irraa abdii nu kute, namoota irraa abdii nu kute, amantaa keenya irraa abdii nu kute, akka nuti hin jiraanne nu taasisuu kana ofirraati injifachuun ni danda'ama jecha. Qulqullichi Phaawulos ergaa gara warra uummata Roomaa boqonnaa 2:9 gubbaa irratti hamaa kan raawwatan, namoota hamaa raawwatan, lubbuu isaanii hunduma rakkoof dhiphinaan itti ta'a. Warri rakkoo raawwatan lubbuu isaaniitti hamaaf rakkina itti ta'aa jedha. Dursee Yihudaatti, itti aanee immoo nama Giriikitti jedheetu kaa'ee jira maatiiwwan Waaqayyo. Maarreegaa namni otoo beekuu maaliinuu haa ta'u maal lubbuu isaaf balleesse lubbuun isaa maaramuu hin danda'u. Hunda Waaqayyotti dhiyaate jireenya bara bara argachuu hin danda'u. Waaqayyo gaafa nu uumu gidiraa, qorumsa, dhabuu, argachuu, ganna, bona, birraa, harfaasaa, halkan, guyyaa godhee uumee jira. Maarreegaa guyyaa keessatti halkan ta'uu hin danda'u. Halkan guyyaa ta'uu hin danda'u. Bonni ganna ta'uu hin danda'u. Ganni bona ta'uu hin danda'u. Iji funyaan ta'uu hin danda'u. Harki luka ta'uu hin danda'u. Dugdi miilla ta'uu hin danda'u. Yeroo isaa eeggatee, adeemsaa eeggatee, akka isaa eeggateetu sirna itti uumamee fi ga'ee mataa isaa ta'e ni qaba jecha. Maarreegaa warreen lubbuu isaanii irratti murtoo dabarsanii hojii Waaqayyoo keessa galu. Yakka raawwatu. Tokkoffaan otoo gaabbii hin galiin addunyaa kanarraa boqochuudha. Lammata immoo murtoo lammataaf fuula Waaqayyoo dhaabachuudha. Itti aanee immoo mana sagada yookiin beeta maqdas kan jennu mana Waaqayyoo diiguudha. Nam tokko eenyullee narraatii gatii hin qabu jechuu danda'a. Foon koorraa eenyullee gatii hin qabu. Akkam barbaade ta'uu hin danda'a. Qullaa koo deemuu hin danda'a. Uffachuu hin danda'a. Jedhanii gaafa haasaa ni agarra. Waaqayyo nurraa gatii qaba. Dhimma qaba. Nu uumeera fakkeesse. Uumama hunduma caalaa bifa isaatti, dhakkeenya isaatti waan nu uumeetiif akka barbaanne akka taanu, akka feene akka taanu Waaqayyoon hin barbaadu jecha. Keessuma namni lubbuu isaa dabarsuudhaaf waan kana yaaduun barbaadu. Qulqullichi Phaawulos jaalala Kiristoos irraa maaltu adda nu baasaa jedhee rakkoo yookiin dhiphina yookiin godaansa yookiin beela yookiin qullaa ta'uu yookiin sodaa yookiin seefii yookiin dhibee yookiin gaa'ila yaanni garaa garaa dhiyaateen asirratti
Namni bar gaa'ela haadha abbaa warraa waan haadha warraa isaa hiikee lubbuu balleessu jira. Hojjetee waan milkii dhabeef namni lubbuu isaa balleessu jira. Kadhatee Waaqayyo irraa waan dhabeef kan lubbuu isaa balleessu jira. Maatiidhumaan waan xiqqoodha waan walitti bu'eef kan lubbuu isaa balleessu jira. Ergama kana duuba maaltu jira jennee gaafa ilaallu ergama seexanaatu jira. Kaayyoo diinaatu jira. Kaleessumaa qabee diina keenya kakuu duraatii qabee amma kakuu haaraatti nurraa addan baane yeroo hundumaa seexanni himataadha, rakkisaadha, qoraadha, dhiphisaadha, dhibamsiisaadha. Agartanii akkuma Addaamiitiin Iyyoobiitiin Waaqayyo fuulduratti himate addunyaa kana keessa naanna'e waan hundumaa arge garbicha koo Iyyoobiin agarteettaa jedhee akkuma seexanni Waaqayyo waliitiin dubbate dhiphina keenya, rakkina keenya, qorumsa keenya kan cimsu, kan jabeessu isa agartanii abdii kutannee akka nuti hin jiraanne Waaqayyo waliin amantaa keenya akka nuti gannu isarraa akka nuti adda baanu abdii akka nuti isarraati dhabnu fuuldura keenya abdiin akka jiru halkan dukkana'ee akka nafne ganni roobu roobee akka nafne halkan dukkanichi dukkanaa'ee akka hin nafne dhibamnee dhibee keenya akka hin nafne Iyyoob irratti agarreerra laalaa. Waaqayyoon waan dhufe sana sirreessuu akka danda'u Hisqiyaas irratti agarreerra. Umurii sanatti waggaa 15 akka inni argate. Daani'eel fa'aa boolla keessa akka inni kaase. Qirqoosii fi Yenuuxaa fa'aa ibidda keessa akka inni baase. Rakkoon abboolii keenya irra qaqqabe nurra hin qaqqabne. Gidiraan abbooliin keenya argan nu irra hin geenye. Nuti hanqina amantaa waan qabnuudhaaf. Rakkoo guddaa waan qabnu. Waan hin amanneedha. Waan hin amanamneedha. Waan hin kadhanneedhaaf. Waan hin soomneedhaaf. Seexanicha wanta ofirraa hin balaaleffanneedha. Akka nuti Waaqayyo walitti buunu, akka nuti safaan hin jiraanne, akka nuti hin deddeebine, akka nuti hin soomne, mana Waaqayyo kan dhaqne ni taasisa. Qulqullichi Phaawulos ergaa isa gara warra uummata Roomee boqonnaa 9:1-2 gaafa ilaallu rakkoo hedduu kan walirraati hin cinne dhiphinni laphee koo keessa jira. Kiristoosiin ta'e dhugaanan dubbadhaa hin sobuu sammuun koo hafuura qulqulluutiin narratti ragaanii bahaa jedhe. Agartanii irran deebi'a jecha kana. ብዙ ሐዘን የማያቋርጥ ጭንቀት በልቤ አለ። ስለ ክርስቶስ ሆኜ እውነት እናገራለሁ፣ አልዋሽም። ሕሊናዬ በመንፈስ ቅዱስ ይመሰክርብኛል። ብዙ ችግር፣ ብዙ መከራ፣ ብዙ እንግልት በልቤ አለ። ረኮ ሄዱ አመከራ ጀሬ ዱበቹ እንደንደኝ ከወልራቲ እንጭነ ኢፕነ ደኑቱ ለቤጎ ከሰ ጅራ ክርስቶስን ተየ ዱጋን ዱበደ ሲን ሶቡ sammuun koo hafuura qulqulluutiin irratti ragaa baha jedheetu Roomee tokko kaasee dubbata. Fooniin fira foonii kootii warra ta'an waa'ee obboloota koo Kiristoos irraa adda ba'ee ani immoo ofii koo kan abaarame akkan ta'e nan kadhadha ture jedha. Maatiiwwan Waaqayyo. Rakkoon abboolii keenya dabarsan rakkoo keenya harraan caalu. Qorumsi abbooliin keenya dabarsan qorumsa keenya harraan caalu. Dhabuu abbooliin keenya dabarsan dhabeenya keenya harraan caalu. Milkaa'inni gaa'ela dhabuu keenya har'aa kan abboolii keenya darabee kan keenyan caalu. Haannaa ilaallu macaafa Saamu'eel isa boqonnaa 2 kaasnee gaafa ilaallu. Isheen kun kan hin deenye maseena taa'e ummaa ishiitiin. Yeroo hundumaa mana qulqullummaa dhuftee gaafa isheen boossu dubartii machooftee yeroo hundumaa jeertu jechuudhaan Eeliin ishiitti qoosaa ture. Ilaalaa maatiiwwan Waaqa. Namoonni dhabuu keenya, rakkachuu keenya, qorumsa keenya ilaalanii nutti qoosuu, nutti booruu danda'u. Waaqayyo guyyaa tokko tarree namaa na dhaabaa. Maafa lubbuu koo balleessa? Bor argachuu hin danda'a. Maaliif dhiphadha?
borquufuu hin danda'a. Maaliifan dhiphadha? Bakka namni ga'e borga'uu hin danda'a. Maaltu na rakkise jenne Waaqayyoon abdachuurra lubbuu ofii balleessuun barbaachisaa miti. Akka namicha isaa Yihudaa gooftaa gurguree Waaqayyo gurguree abdii erga kuteetiin booda atattamaan lubbuu balleesse dursee Waaqayyo fuuldura gannat galuuf ture kaayyoonsa. Namoonni baay'ee bakka biyya lafaarra yoon deemes yoon du'es yoon jiraachuu baadhees addunyaa kanarraa yoon dhabe Waaqayyo waliin nan jiraadha jedhanii ija kanaan yaadan tilmaama kanaan tilmaaman baay'een isaanii jiraachuu danda'u. Ammas deebisee qulqullichi Phaawulos ergaa isaa gara uummata Qorontos isa lammaffaa 2:4 irratti rakkoo hedduu laphee koo keessa dhiphinni fi imimmaan baay'eetu ture. Isa kana immoo isiniif baay'isee deddeebisee kan ittiin jaalalaatiin akka beektan akkasin gadditan miti jedha. Namoonni rakkoo gidiraa qorumsa nama irra ga'e obsanii Waaqayyoon kadhatanii Waaqayyootti of kennanii guyyaa Waaqayyoo eeggatanii abdiin deddeebi'anii waan hundumaa mo'achuu danda'u. Kana keessatti garuu diinni obsa xiqqootiin rakkoo xiqqootiin dhabuu xiqqootiin qorumsa xiqqootiin yaada garaagaraatiin addunyaa kanarraati akka nuti boqonnu akka nuti deemnu akka nuti of balleessinu diinni yeroo hundumaa ni dubbata. As keessatti jabina cimaan rakkoo cinqatii yookiin immoo dhiphina garaagaraa kan ofirra dabarsinee amantaadhaan buru waan hundumaa argachuu akka dandeenyu Iyyoob irraas Haannaa irraas abboolii keenya darban irraati waa baay'ee barachuun hin danda'ama yoo amantaa qabaatan. Yoo amantaa qabaatanii lafti hin ga'amne hin jiru. Wanti bira hin ga'amne hin jiru. Wanti hin hojjetamne hin jiru. Wanti hin argamne hin jiru. Obsa nama barbaada. Obsi yeroodhaaf hadhaawaa ta'uu danda'a. Jireenya keenya keessatti qorumsa gidiraan quunname sana obsuudhaaf nutti hadhaa'uu danda'a. Dadhabuu dandeenya. Baachuu dandeenya. Mogoolee nu laaffisuu dandeessa. Boquu nu buusuu dandeenya. Garuu Waaqayyootiin hunduma darbuu akka dandeenyu beeknee amantaan cimnee deddeebi'uun hunda keenya nu barbaachisa jecha. Kanaatiif egaa yaaduma kamiin illee qorumsa kamiin illee dhiphina kamiin illee lubbuu ofii dabarsuun akka hin barbaachisnee fi namni lubbuu isaa dabarse mootummaa Waaqayyoo akka hin galle inni biraan immoo lubbuu isaa balleesse iyyuu lubbuu baasaa ta'ee bara baraatiin murtoo bara baraa akka inni argatu macaafni qulqulluun nutti hima. Eenyullee lubbuu isaa yoo balleesse mana sagadaa Waaqayyoo akka diigetti waan laalamuudhaaf lubbuu of baasuun lubbuu qaama biraa baasuunis macaafa qulqulluutiin akka barsiisa mana kiristaanaatti yakka balleessaa cubbuu caalu ta'uusaa beeknee deebi'uun barbaachisaadha. Barnoota keenya kutaa 28ffaatiin kabirootiin hanga nutti deebinutti nagaatiin nu tura. Kan nu barsiise kan nutti dheekkame kan nu gorse Waaqa abboolii keenyaaf galanni haa ta'u nu haa ta'u nagaatiin.